dhiibamaa jechuun mitsaaguu jechuun. Ati Naazreetitti kan guddatte akkamiin ani ilma Waaqayyooti jette. Fooniin ibsamu, fooniin ifatti mul'atee addunyaa irratti murteessuudhaaf maqaan isaa dagatameetu maqaa dhibee isaatiin waamamaatitu. Ijji abbaan ittiin argu ija ilmaati. Ijji ilmi ittiin arge ija hafuura qulqulluuti. Fayyuu ni barbaadda jedheen. Har'allee bubbeen akka bubbisu kan taasisu isaadha. Waaqayyoodhaafillee Waaqayyoo ilmaafillee ulfina kennaa jedheen. Ilmi dadhabaadha yoo jette abbaanii fi hafuurri qulqulluun illee dadhabaadha jechaati jirta of eeggatu. Waaqayyo tokko ameen. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo lafa jirtanitti nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Maqaa abbaa, maqaa ilmaa, maqaa hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkootiin akkam yoo dhageessan akkam turtan ameen. Waaqayyo gooftaan amma yeroo fi sa'aatii kanaatitti nu eegee nu tiksee kan kanaan nu gahe maqaan isaa bara hamma baraatti yeroo hundumaayyuu kan galatuufee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Haati keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam qulqulloota hundumaayyuu wajjin akka kabajaa fi ulfina isheetti maqaan isaanii qulqulloonni hundumtuyyuu kan galatoomanii fi kan ulfaatanaa ta'anii egaa akka hayyama Waaqayyootti har'a kan wajjin barannu jecha Waaqayyo jiraataa Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 23 irratti jiru hundumtuu abbaadhaaf ulfina akkuma kennan ilmaafis ulfina haa kennanii mata duree jedhuun akka hayyama Waaqayyootitti wajjin baranna. Waaqayyo gooftaan gidduu keenyatti argamee lafa jirrutti icciitii wangeela isaa akka nuuf ibsu fedhaa fi hayyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa wangeela kana keessatti guyyaa har'aa kan barannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 16 irraa jalqabee jecha Waaqayyo jiraataa akkasiin barreeffameetu kan jiru gadi fageenyaan hiika isaa wajjin ilaallatii deemna jechuudha. Egaa kitaabni keenya duraan dursinee gara hiika isaatitti osoo hin deemin dubbisni isaa akkas nuun jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 16 irraa Yihuudoonni kana irratti Iyesuus hojii akkasii guyyaa sanbataatiin waan hojjeteef isa ari'achuutti ka'u. Iyesuus garuu abbaan koo amma iyyuu hojjechuutti jira, anis immoo nan hojjedha jedhee isaanitti nidhaanee dubbatee jedha. Kana dhageenyasis Yihuudoonni Iyesuus seera sanbataa kan cabse duwwaa utuu hin taane Waaqayyo abbaadhuma kooti jechuu isaatiinis inniyyuu ofii isaa Waaqa wajjin wal qixxeessa jedhanii isa ajjeesuudhaaf cimsanii irratti mari'atanii. Itti aansees lakkoofsa 19 irratti Iyesuus itti fufee dhuguman isinitti himaa ilmi ofuma isaatii homaa gochuu hin danda'u, isa abbaan isaa itti argisiise malee jedheet jechi Waaqayyo jiraataa. Egaa dubbisni hamma lakkoofsa 28tti kan jiru waan wajjin ilaalluuf isa kana suutan wajjin hiikatii deemna jechuudha. Egaa wangeela kana keessatti wanti nuti arginu waan maalidha hoo jenne wanti nuti barannu qabxiin ijoon mata duree kanaa Waaqayyo gooftaan Iyesuus Kiristoos waa'ee fayyina keenyaaf jecha isaa akka nutti barsiisee fi nutillee gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoositti amannee abbaa isaa faana isaafis galata akka laannuuf waa'ee amanuu keenyaa waa'ee waaqummaa tokkummaa isaa kan nutti barsiisedha jechuudha. Kanaaf iyyuu Waaqayyoon jecha koo dhagahaa, jecha koo dhagahuudhanis immoo anattillee amanaa, abbaa koottillee amanaa jedheet barnoota kana irratti nu barsiisa. Kanaaf iyyuu barnoota har'aa kana keessatti kan wajjin ilaallu waa'ee kabaja waaqummaa tokkummaadhaaf malu, waa'ee kabaja abbaa, waa'ee kabaja ilmaa fi hafuurri qulqulluun tokkummaa waaqummaa isaanii akkamiin akka kitaaba keessatti ibsame wajjin ilaalla jechuudha. Waaqayyoon Iyesuus Kiristoos foon uffatee gara biyya lafaa kanaatitti erga dhufee booda waa'ee abbaa isaa, waa'ee ofii isaa fi waa'ee waaqummaa isaa nutti barsiisatii tureera. Egaa barnoota inni nutti barsiise keessaa barnoonni har'a barannu kuni waa'ee kabajaa fi ulfina Waaqayyo ilmi abbaa wajjin qabu gadi fageenyaan nutti hima jechuudha. Warroonni baay'een Iyesuus Kiristoosiin abbaa irra gadi xiqqeessaniitu waan ilaalaniif warroonni Ayihudootaa Iyesuus Kiristoosiin yakkamaa godhaniitu waan amananiif inni garuu anaan akkuma abbaatti amantan anattillee amanaa, kabaja abbaadhaaf laattan anaafillee naaf laata, kabajni abbaadhaaf malu anaafillee anii fi abbaan koo
waaqa tokkodha jedhee waa'ee waaqummaa isaa barnoota irratti barsiiseedha. Kanaafiyyuu barnoota kana keessatti qabxiin ijoon nuti ilaallu waa'ee waaqummaa Iyyasuus Kiristoos abbaa isaa faana qabuu fi kabajaa fi ulfina Waaqayyo abbaa fi ilma hafuura qulqulluu tokkummaadhaan galchuun akka nutti nurra jiraatu nutti himaa jechuudha. Egaa kitaabichi maal nuun jedhe Iyyasuus garuu abbaan koos hojjechaatii jira jedhe wangeela kana keessatti. Egaa ka'umsi jecha kanaa maalidha hoo jenne nama waggaa 38 dhukkubsate nama dhibamaa jedhamu tokkotu ture. Dhibamaa jechuun mitsaaguu jechuudha. Mitsaaguun maqaan isaa Simi'oon ta'ee osoo jiru garuu immoo dhibee wajjin waggaa 38 nama jiraate waan ta'eef maqaan isaa dagatameetu maqaa dhibee isaatiin waamamaati ture. Sababii kanaaf namni dhibee jedhamu kun namni mitsaaguu jedhamu kun waggaa 38 dhukkubsatee iddoo cuupharratti taa'atii ture nama bishaanitti isa galchu gara xabalaatti nama isa gadi galchu dhabe. Kanaafiyyuu yeroo kana egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos addunyaa fayyisuudhaaf yeroo nama itti ta'e waan ta'eef foon keenyarraa foon keenya lubbuu keenyarraa lubbuu keenya dubree Maariyaam irraa qooddatee yeroo itti nama ta'e addunyaa fayyisuudhaaf imimmaan ilma namaa irraa haquudhaaf isa kufe kaasuudhaaf isa badee arga barbaaduudhaaf yeroo addunyaa kanarratti itti deddeebi'aati turedha yeroon kun. Kanaafiyyuu Kiristoos addunyaa kanarratti yeroo deddeebi'aati turetti gara mandara kanaatti deemeetu nama kanaan ni argate. Namicha kanaan yookaan immoo nama dhibee jedhamu kanaan deemeet fayyuu ni barbaadda jedheen. Innis eeyyene naman dhabe malee nama na fayyisuun argadhe nan fayya jedhe. Maaliif yeroo hundumaayyuu guyyaa sanbataa torbanitti al tokko ergamaan Waaqayyoo samiirraa gadi bu'ee bishaan xabalaa kana yeroo sochoosutti namni jalqaba gara bishaan kanaatitti gadi bu'ee dhibee isaatirraa hundumaayyuu ni fayya ture. Namni kun garuu siree isaatirraa ka'ee gara bishaan kanaatitti gadi bu'ee fayyuudhaaf hin dandeenyeeti dhibee kana faana waggaa 38 jiraateera. Egaa Iyyasuus Kiristoos nama kanaan jedhi siree kee baadhutoo deemi jedheetu guyyaa sanbataatiin fayyisee geggeesse. Amma egaa ka'umsi dubbii warra Ayihudootaa kana maalidha hoo jenne guyyaa sanbataatiin akkamiin nama dhukkubsataa fayyiseedha waan ta'eef Iyyasuus Kiristoos warroota Ayihudii kanaaf deebii kenne. Ilaa akkas jedheen Waaqayyoon abbaan koo hagarraatitti hojjechaatii jira anillee nan hojjedhaa jedhe. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyo abbaan addunyaa dura ana wajjin tokkummaadhaan kan jiraate addunyaas ana wajjin kan uume jechummaa kootiin illee addunyaa kana kan hojjete har'allee akkan addunyaa fayyisuuf ilma isaa tokkicha anagayya gara biyya rafaatitti kan na erge isadha. Egaa Waaqayyo abbaan samii fi lafa uume ergamoota fi namoota illee uume bineensotaa fi bineeldota illee uume kan bulchuu fi kan jiraachisu isadha. Har'allee nyaachisuunsaa sooruunsaa har'allee jiraachisuunsaa addunyaa kanarraa akkuma hin cinnisan anillee abbaa koo faana har'allee hojiirran jira jedhe. Isa abbaan koo uume anatu uume abbaa faana anatu uumaadha. Anii fi abbaan aangoo uumuutiin aangoo raawwachuutiin aangoo jiraachisuutiin aangoo bulchuutiin tokkodha. Kanaaf abbaan koo har'as ni hojjeta, har'as ni fayyisa, har'as aduu ni baasa, har'as rooba ni roobsisa, har'as biqilchuu ni biqilcha, har'as firee itti godheetu sin jiraachisa. Har'allee bubbeen akka bubbisu kan taasisu isadha. Aduun dhiheetu akka bariitu kan taasisu isadha. Anillee abbaa koo faana isuma inni raawwatu san anillee aduun akka dhiitu fi akka bariitu kan taasistu anadha. Roobni akka roobu biqiltuun illee akka biqilu inni biqile immoo akka fireen taasifamuuf kan taasisu anadha. Biqiltuu keessanitti sanyii keessanitti kan firii itti taasisu kan firii itti godhu anadha. Biqilshee akkasumas illee geechiseetu kan sin nyaachisu anadha. Abbaan koo har'as hojiirra jira anillee isa wajjin nan hojjedhaa jedhen. Kana dhageenyaan warroonni Ayihudootaa maal jedhan egaa anoo abbaa koo jedhee ofiisaa ilma Waaqayyoo taasiseetu dubbata. Kanaan ofiisaa ol qabeera jedhaniitu dubbatan. Egaa Waaqayyoon waa'ee mucummaa isaa waa'ee ilma Waaqayyoo ta'uu isaa
waa'ee waaqummaa isaa itti dubbate. Isaan garuu waa'ee hojii gaarii keetiitiif sirru kunnu garuu immoo waa'ee arraba keetiitiif sirru kunna jedhanii itti dubbatanii turan. Arraba jedhaniitu warroonni Ayhudoota kan dubbatan maalidha? Waaqayyo ilmi Waaqayyo abbaadhaan abbaa koo jedheetu waan dubbateef ati ilma Yoosef taate, ati ilma Maaramee taate, ati Beetalihemitti kan dhalatte, ati Naazireetitti kan guddatte akkamiin ani ilma Waaqayyooti jette jedhaniit dhagaa itti kaafatanii jedha. Egaa yeroo kanadha Iyyasuus Kiristoos maal jedheerree yerumatti hundumtuu abbaadhaaf ulfina akkuma kennan isin Waaqayyoodhaafillee Waaqayyo ilmaafillee ulfina kennaa jedheen. Egaa amma ergaan dubbisa kanaa inni guddaan Waaqayyo abbaadhaan Waaqayyo erga jettanii, Waaqayyo abbaadhaan uuma erga jettanii, Waaqayyo abbaadhaan sooradha erga jettanii, Waaqayyo abbaadhaan dursaadha erga jettanii, Waaqayyo abbaadhaan dhokataadha erga jettanii, Waaqayyo abbaadhaan abbaa murtiiti erga jettanii kabaja abbaadhaaf dubbattan san hundumaayyuu anaafillee naaf dubbadhaa jedhe. Maaliif isin amanuu dhabuun keessan ana biratti amanamummaa koo gadi hin xiqqeessuti jedhe. Abbaan keenya qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Ximootiyoos boqonnaa 2:13 irratti ergaa isa lammaffaa irratti akkas jedhe. Nuti amanuu baannuyyuu inni bara baraaf amanamaa ta'eetu ni jiraata. Ofii isaa ganuu hin danda'uuti jedha. Egaa amma warroonni Ayhudoota Kiristoositti amanuun dhabuun isaanii yookaan addunyaa kanarratti warroonni Kiristoos Iyyasuusitti hin amanne isatti amanuu dhabuun isaanii amanamuu Iyyasuus Kiristoos gadi hin xiqqeessa hin jedhe hin xiqqeessu itti aansa illee akkasumas jedha. Roomee boqonnaa 3:3 irratti gaafa dubbatu warri hin amanne jiraatanis amanuu dhiisuun isaanii amanamuu Waaqayyoo gadi ni xiqqeessa hin jedhe hin xiqqeessu. Kanaafiyyuu warroonni Ayhudii garuu abbaa irra gadi xiqqeessaniitu waan laalaniif isin garuu anatti amanuu dhabuun keessan ilma Waaqayyoo ta'uu koorraa gadi nan xiqqeessu. Garuu immoo isinittiin hima dhuguman isiniin jedha jedheen Waaqayyoon warroota Ayhudootaatiin. Akkuma kabaja abbaadhaaf laattan san anaafillee kabaja laata. Ulfina Waaqayyo abbaadhaaf laattan san anaafillee ulfina kana yaa kennaa jedhe. Maaliif jennaan hojiin ani hojjedhu hojii abbaati waan ta'eef. Ani abbaa keessa jiraatadha. Abbaan immoo ana keessa jiraatadha. Abbaan ana keessa illee abbaa keessan kan jiru hin beektanii. Koo ana argitaniirtu ta'e Waaqayyo abbaa argitaniira. Yoo Waaqayyo abbaa beekuu barbaaddan anaan na beekuu fi natti amanuu qabdu jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Kanaafiyyuu nuti Waaqayyo abbaatti amanuudhaaf Waaqayyo ilmatti amanuun dirqama keenyadha. Maaliif bu'uurri amantaa keenya, bu'uurri fayyina keenya gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ilma Waaqayyo jiraataa kan ta'e Waaqayyo jenneetu amanuudha waan ta'eef. Egaa kitaabni keenya maal nuun jedha hayyoonni mana kiristaanaa keenya? Nuti Waaqayyo gaafa jennu nuun jedha abbaan keenya Baasiliyoos kan biyya Anxookiyaa gaafa dubbatu ani Waaqayyo gaafan jedhu waa'ee Waaqayyo gaafan dubbadhu waa'ee Waaqayyo abbaa, waa'ee Waaqayyo ilmaa, waa'ee Waaqayyo hafuura qulqulluu jechuu kootii jedha. Kanaafiyyuu Waaqayyo gaafa jennu nuti Waaqayyo abbaa, Waaqayyo ilmi, Waaqayyo hafuurri qulqulluun Waaqa tokko malee waaqolii sadii miti jenneetu amanuudha. Kanaafiyyuu Waaqayyo abbaa, ilmaa fi hafuurri qulqulluun Waaqayyo tokkodha, uumaa tokkodha, gooftaa tokkodha, amalummaa tokkodha jenneetooyi uumuudhaan argamsiisuudhaan addunyaa jiraachisuudhaan addunyaa dabarsuudhaan tokko akka ta'an ni amanna. Ilaame namni tokko waa'ee aduu gaafa dubbatu waa'ee ifa aduu qofa dubbachuu isaati miti. Namni tokko waa'ee aduu gaafa dubbatu waa'ee ho'a aduu qofa dubbachuu isaati miti. Waa'ee aduu gaafa dubbannu waa'ee qaama aduullee, waa'ee ifa aduullee, waa'ee ho'a aduullee wal faana dubbachuu keenyadha malee. Egaa haaluma kanaan waa'ee Waaqayyoollee gaafa dubbannu waa'ee Waaqayyo abbaa, waa'ee Waaqayyo ilma, waa'ee Waaqayyo hafuura qulqulluu Waaqa tokko dubbachuu keenya jechaadha. Egaa kitaaba kana irratti egaa wanti nu barraa'e maalidha? Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos wanti inni nutti hime akkuma Waaqayyo abbaadhaan itti amannu Waaqayyo hafuura qulqulluutti illee akka amanuu qabnu Waaqayyo ilmatti illee amanuu akka qabnu nutti himaa jechuudha. Egaa kitaaba irratti Waaqayyoon deebii maaliif kenneef jenne akkas jedhe. Waaqayyoon jedhe Iyyasuus Kiristoos akkuma abbaan hojjetu abbaan har'a hojjechaati jira. Anillee hojiirran jira jedhe.
anillee hojiirra jira jechuun Waaqayyo abbaan addunyaa dura kan jiraate addunyaa uume akkuma hin teenye addunyaa uume akkuma jiraachisu anillee Waaqayyo abbaa faana addunyaa uumetu jiraachisaatiin jira. Kanaafiyyuu Waaqayyo abbaan ilmarraa addatti bahee homaayyuu wanti inni raawwate waan hin jirreef maal jedhe ilaa ani ilmi Waaqayyo jedhe hojii inni raawwadhu hojii Waaqayyo abbaati malee ilmi qofaa isaa homaayyuu raawwachuu hin danda'u jedhe. Namoonni baay'een cakasa kana qabataniitu kunooti Yesuus Kiristoos iyyuu ilmi homaayyuu raawwachuu hin danda'u jedheetoo dubbachaatiin jiru. Hundumaayyuu ni danda'a maaliif jettanii nuun jedha. Garuu immoo Kiristoos waa'ee maalii dubbachaatii jira hoo jenne waa'ee tokkummaa abbaa faana qabuutidha kan dubbachaatii jiru. Yohaannis boqonnaa 15:5 irratti anaan ala homaayyuu raawwachuu hin dandeessanii jedhe. Ammallee Yohaannis boqonnaa 1:3 irratti illee deemnetoo gaafa dubbisnu hundumtuyyuu isaan ta'e waan ta'e keessaa tokkichu isaan ala kan ta'e iyyuu hin jiru jedha. Kanaafiyyuu Waaqayyo abbaa ilmaaf hafuurri qulqulluun hundumtuyyuu isaa kan ta'edha. Hundumtuyyuu isaan kan raawwatamedha. Kanaafiyyuu egaa makaa Kiristoos maal jedhe ani ilmi jedhe ani ilmi Waaqayyoo homaayyuu qofaa koo raawwachuu hin danda'u jechuunsaa maal jechuudha hoo jenne ani Waaqayyo abbaarraa addatti bahee waan abbaan koo hin raawwanne waan abbaan koo hin dalagne kanan addatti bahee tokko addummaadhaan raawwadhu tokkollee hin jiru. Hojii ani raawwadhu hundumtuu hojii abbaan koo raawwatu. Wanni ani hojjedhu hundumtuu isuma abbaan koo hojjetudha. Akkuma ani fayyise kana abbaan kootillee duraaniyyuu sanbatallee fayyisaatu ture. Abbaa koo faana sanbata fayyisaati kan ture anadha. Ammallee akkuma abbaan koo sanbata aduu baasu akkuma sanbata rooba roobsisu akkuma sanbata du'aa kaasu akkuma sanbata dhibamaa fayyisu anillee sanbataan isa kana nan raawwadha. Laalamee warroota Ayhudoota dadhabbina isaanii gaafa Kiristoos samiirraa gaafa Kiristoos gaafa guyyaa sanbataa roobni akka roobu taasisu gaafa aduu baasuuf gaafa dukkana balleessetoo ifa kennuuf maaliidhaaf sanbataan ifa nuu baaste jedhaniitoo Waaqayyo irratti hin dubbanne. Garuu immoo gaafa dhibamaa fayyisu garuu akkamittiin guyyaa sanbataatiin dhibamaa fayyiste jedhani. Aduu namaa baasuun rooba namaa roobsisuun firii namaa taasisuun jireenya namaa eeguun isaan kun hundumtuyyuu Waaqayyoon guyyaa dilbataa waa'ee guyyaa sanbataa waan akkasumaan taa'etoo hojii malee oolutti fakkaateera jechuudha. Namoonni baay'een haala kanaan kan amanantu jiru. Abbaan keenya qulqullichi Atanaatiyoos garuu gaafa dubbatu akkas jedha. Waaqayyo abbaan gooftaadha. Waaqayyo ilmis gooftaadha. Waaqayyo hafuurri qulqulluun illee gooftaadha. Kanaafiyyuu Waaqayyo abbaan gooftummaa isaatiin akkuma raawwatu anillee wanti ani raawwadhu gooftummaa tokkicha isa abbaa keessa jiru saniin raawwadha malee waan addaa raawwachuu hin danda'u jedheetu itti himee jedha. Itti aansee Waaqayyoon isa kana waa lamaaf dubbatee jedha. Inni tokkoffaan guyyaa sanbataa fayyisuu situ seera cabse jedhanii seera Musee cabsuudhaan akka isaan isan kassasneef lakki guyyaa sanbataa kan uumellee anadha. Guyyaa sanbataa aduu sinii baasatii rooba sinii roobsisatii sinis sin jiraachisatii kan sin jiraachise anadha. Akka haaraatti har'a hin dubbatina abbaa kofaana kan si wajjin ture kan Gibxi keessallee sin baafate cubbuu keessallee cubbuu wajjin haggarraatitti kan isin jaallate anadha jedheet waa'ee guyyaa sanbata isaan eegate akka ture itti hime jechuudha. Itti aanee inni lammaffaan immoo waa'ee maaliif hoo jenne innuu mataan isaa ilma Waaqayyoo ta'uu isaa akka isaan mirkaneeffataniif. Kanaafiyyuu amma addunyaan wanti amanuu qabu maalidha? Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uu amanuudha. Namni yoo Waaqayyo Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uu yoo hin amanne namni kamiyyuu ganummaa keessa jira jechuudha. Maaliif? Kan fayyine Yesuus Kiristoos hin ta'ee tootoo jiru. Kan boojii amne dhiiga isaatiin taane tootoo jiru. Bittaa seexana jala kan baane Kiristoos Yesuusin dhiiga isaa jalaan ta'ee tootoo jiru. Garummaa Yesuus Kiristoos Waaqa miti jedhanii too ganuun nuti dhiiga uumamaatiin fayyine jedhanii ganuudha jechuudha. Kanaafiyyuu egaa kitaaba irratti Kiristoos maal nuun jedheere ani ilma Waaqayyoo ta'uu koo natti amanaayi jechuudha. Egaa ammallee itti aansee kutaa kitaaba kanaa keessatti gadi bu'uudhaan wanti irratti barreeffame yoo ta'e maalidha hoo jenne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gooftaa bara bara ta'uu isaati. Uumaa ta'uu isaati.
nyaachisaa ta'uu isaati. Itti aansee kitaabni keenya kitaabni hiika gi'iziidhaan maal nuun jedha? Abbaan koo namootaa fi hojii gaarummaa gaafa hojjetu jedhe guyyaadhaa fi sa'aatii filateetu akkuma hojjenne san anillee nama fayyisuudhaaf guyyaa hin filadhu. Guyyaa wiixataati amma guyyaa dilbataatti, sa'aatii ganamaati amma sa'aatii halkaniitti, yeroo hundumaayyuu ganamaa hamma galgalaa, galgala hamma ganamaatti, yeroo hundumaayyuu baratti guyyaadhaa guyyaatti, sa'aatiidhaa sa'aatiitti, sakandiidhaa sakandiitti namoota koo ijoollee koo fayyisaan ture ammallee nan fayyisaa. Anaaf hojii koo seerrina daangessuu fi barri hojii koo daangessu tasumaayyuu hin jiru jedheetu itti hime. Maaliif abbaan akkuma hin daangeffamne ilmi isaa Waaqayyo ilmillee hin daangeffamu waan ta'eef. Isa kanatti hime jedha. Ammallee Waaqayyoon nama fayyisuudhaaf guyyaa fi yeroon isaaf akkuma murtoofne ani guyyaa anatu uume malee bara anatu uume malee barri anaan na daangessuu hin danda'u. Guyyaan hojii koo fuulduratti natti dhihuu hin danda'u jechuudha. Ilaame nuti hojii tokko jalqabnee otoon xumuriin kan nutti dhihe baay'eedha. Hojii tokko jalqabnee otoon xumuriin kan nu jala darbe baay'eedha. Karoorfannee kan dhiisne baay'eedha. Barreeffannee to'i kan sarrazne baay'eedha. Kiristoosiif garuu hojii isaa fuulduratti guyyaan itti dhihaa barri itti gaha wanni jedhamu hin jiru. Kanaafiyyuu akkuma abbaan koo hin daangeffamne anis hin daangeffamu. Ammallee hayyichi Ayishaayidaad jedhamu akkasumas jedha. Kanas isaan qeequuf dubbatee jedha. Isaan qeequuf isaanillee guyyaa sanbataa qofa ta'uu ilaalan malee ergamaa Waaqayyoo ergee akka isaan gargaaratii ture. Bishaanicha sochoosee akka ilma namaa cubbuurra fayyisaatii ture. Akka ilma namaatiif dhiifama taasisaatii ture. Akka ilma namaa dhibeerra fayyisaatii ture. Gidduu isaaniitti immoo akka argame inni kun raajii ittiin taane. Kanaafiyyuu waa'ee dadhabbina amantii isaanii, waa'ee dadhabbina jireenya isaanii isaan qeeqee nuun jedha. Kanaafiyyuu Ayishaayidaad akkuma dubbate dhugumatti hayyoonni mana kiristaanallee gaafa hiikan warroonni Ayihudii Yesuus Kiristoositti amanuu otoo hin taane hojii inni raawwatu gofa walumaa galatti sanbataaf qofa dhaabbatanii isaan qeequ ture jechuudha. Isa kana egaa Waaqayyoon isaan qeeqetu isin amanaa. Amantiin keessan dadhabaadha. Amma ija keessan achirraa kaasaa. Ana fayyisaa addunyaa kan ta'e Kiristoositti amanaa jechaaniiti jira. Egaa Kiristoos isa kanaaf isaan qeeqe jechuudha. Inni biraa Yesuusitti illee itti fufee akkas jedheen dhugumanis isinitti himaa ilmi ofuma isaatii homaa gochuu hin danda'u. Isa abbaan isaa hojjetu ni raawwata malee jedheen. Ilaame abbaan keenya qulqullichi Daawit faarfannaa isaa 138 lakkoofsa 6 irratti akkas jedhe. Beekumsi kee anaan na dinqisiisaa jedhe. Amma egaa ani ilmi Waaqayyoo qofaa koomayyuu raawwachuu hin danda'u jechuun anoomayyuu gochuu hin danda'u jechuu otoo hin ta'in ani abbaadhaan addatti fo'amee abbaarraa addatti bahee waan abbaan koo raawwanne kanan raawwadhe wanni haaraan hin jiru. Hojiin koo hojii abbaati, ergamsi koo ergamsa abbaati. Abbaan ana jaalateetu akkuma na erge anillee abbaa jaaladheetiin ergameefi. Kanaafiyyuu hojii kootiin abbaatti akkuma amantan abbaadhaan immoo anaan natti amana. Kabaja abbaa kootiif laattan anaafillee naaf laata jedheet Yesuus itti himaatii jira jechuudha. Ilmi qofni kophaa isaa homaayyuu raawwatu jechuun ammallee abbaan keenya Yohaannis afaan warqee maal nuun jedha. Ilaa namoonni lama inni tokko cubbuu akkuma hojjetan kun immoo akka waan gaarii hojjetan san abbaa fi ilmi akka ilmaan namaa kanatti gargar bahanii abbaan hojii qulqulluu kan raawwatu ilmi immoo hojii gadhee kan raawwatu miti. Abbaan kooti fi ani waaqa tokkodha. Nuti uumamaa miti, nuti uumaadha malee, nuti bitamaa miti, nuti gooftaadha malee. Kanaafiyyuu abbaan koo hojii gaarii akkuma raawwatu anillee hojii gaarii nan raawwadha. Kanaan immoo garaagarummaa tokkoyyuu hin qabnu. Hojii kootiin abbaan kan ittiin raawwatu hundumtuyyuu qabeenya kooti. Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 11 irratti akkas jedhe. Kan abbaa kan ta'e hundumtuyyuu kan kooti, kan koo kan ta'e hundumtuu immoo kan abbaati jedhe. Kanaafiyyuu beekumsi abbaa beekumsa ilmaati. Beekumsi abbaa beekumsa ilmaa erga ta'e hojiin abbaallee hojii ilmaati. Kanaafiyyuu dandeettiin abbaa, beekumsi abbaa, akkasumallee aangoon abbaa aangoon ilmaati jechuudha. Abbaan aangoo qabaata taanaan aangoon abbaa sun ilmaafiyyuu wal qixaadha. Maaliif? Hayyoonni mana kiristaanaa keenyaa abbaa ilmii fi hafuurri qulqulluun waliin dursanii wal qixxeedha malee jedhaniiru. Maaliif? Aangoodhaan wal qixa, waaqummaadhaan wal qixa waan ta'eef waaqummaadhaan tokko taanaan immoo garaagarummaan waan hin jiraanneef jechuudha.
ammallee Hayyist Awugustinos jedhamu immoo maal jedha? Abbaan waan raawwatu hundumaayyuu karaa ilma isaatiin raawwata malee abbaan qofaa isaa homaayyuu hin raawwatu jechuu isaati jedha. Argitanii? Abbaan qofaa isaa hin uumne. Waaqayyoon samiidhaa fi lafa uume jedha Museen gaafa barreessu seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti. Waaqayyo kan jedhame immoo abbaa, ilmaa fi hafuura qulqulluudha. Kanaafiyyuu Waaqayyo abbaan qofaa isaa addunyaa kana hin uumne. Waaqayyo ilma wajjin uume malee, Waaqayyo abbaan qofaa isaa addunyaan fayyisne, ilma irratti buleetu fayyise malee, Waaqayyo ilmillee qofaa isaa addunyaa hin uumne, abbaa wajjin uume malee, qofaa isaa addunyaa kana hin fayyisne, abbaa wajjin ta'eetu malee. Kanaafiyyuu abbaa, ilma, hafuura qulqulluutu nu fayyise. Abbaa, ilma, hafuura qulqulluudhaan fayyine jenna yookiin Sillaaseen akkuma nu uume, Sillaaseen akkuma nu jiraachisu, Sillaaseetu nu uume, gaafa duunello Sillaaseetu nu kaasaa jenna. Kanaafi kanaan alatti homaayyuu raawwachuu hin danda'u jechuun akka ilmi namaa gargar fo'amee tokko gaarii tokko yaraa hojjetu san anii fi abbaanii fi hafuurri qulqulluun hojiin keenya garagaraa miti. Ilaa laphee abbummaatiin yaanna, jecha ilmummaatiin dubbanna, jiraatummaa hafuura qulqulluutiin hafuura tokkoon jiraanna waan ta'eef hafuurri keenya tokkodha, yaanni keenya tokkodha, dubbiin keenya tokkodha. Kanaafiyyuu abbaa ol qabdanii ilma yoo gadi qabdaniira ta'e kuni kabaje sirrii miti jedheet gooftaan Iyyasuus Kiristoos illee itti himaatu ture. Ammallee hayyichi mana kiristaana keenya hayyichi Jeeroom gaafa dubbatummoo akkasumaan jedhe ilmaaf dadhabbina yoo kaaste jedhe laala. Ilmi dadhabaadha yoo jette abbaanii fi hafuurri qulqulluun illee dadhabaadha jechaati jirta, of eeggadhu nuun jedha kitaaba qulqulluu irratti gaafa eegu. Kanaafiyyuu abbaa, ilmii fi hafuurri qulqulluun Waaqayyoon tokko jenneetu amanna malee hayyoonni 318 illee gaafa dubbatan Waaqa tokko kan ta'an abbaa, ilmaa fi hafuura qulqulluutti ni amanna nuun jedhan malee Waaqayyo abbaa, ilmaa fi hafuurri qulqulluun garaagarummaa qabaatan nuun hin jenne jechuudha. Kanaafiyyuu itti aanee immoo lakkoofsa 20 irratti maal jedhe? Abbaan ilma hin jaallata, ofii isaatii kan hojjetu hundumaayyuu ilmatti illee ni argisiisa jedhe. Ilaalame namoonni baay'een amma kanaan dogoggoran abbaatu ilmatti argisiisa malee ilmi waan hin argine hin dubbatu jedhan. Ilaalame kitaabni qulqulluun garuu maal nuun jechaati jira? Abbaan waan hojjetu hundumaayyuu ilmatti ni argisiisa jechuun abbaan durseetu argeet boodammoo ilmatti argisiisa jechuu otoo hin taane ijji abbaan ittiin argu ija ilmaati, ijji ilmi ittiin arge ija hafuura qulqulluuti. Beekumsi abbaan ittiin beeke beekumsa abbaa ilmaati, beekumsi ilmaa immoo beekumsa hafuura qulqulluuti. Kanaafiyyuu isuma abbaan arge jechuun maal jechuudha? Waan abbaan qabu hundumtuyyuu ilmillee ni qabaata. Qabeenyi abbaa, qabeenya ilmaan hundumtuyyuu qabeenya ilmaati. Akkuma reefu caqasarratti dubbadde. Kanaafiyyuu qabeenya tokkoon, beekumsa tokkoon, aangoo tokkoon, uumaa ta'uu tokkoon, aangoo tokkichaan addunyaa kana kan bulchinuudha malee abbaan qofti argeetoo kana ni argine hin jiru. Kanaafiyyuu abbaatti amantuu erga ta'e anillee ilma Waaqayyoo abbaati waan ta'eef anillee Waaqayyoodha. Waan inni arge hundumaayyuu argeera. Waan inni beeke hundumaayyuu beekeera. Waan inni jiraachise hundumaayyuu jiraachiseera. Kanaafiyyuu natti amanaa jedhe. Ammallee hiika kitaaba Gi'iizii irratti akkas jedhe ilmi namaa ta'uu isaatiif jedhe Waaqayyoon jecha kasoominaaf dubbateen waanuma hundumaayyuu itti argisiise nuun jedha jedhe. Ilaala argitanii hayyoonni mana kiristaana keenya gaafa nu hiikan Waaqayyo abbaan addunyaa dura jiraataadha. Waaqayyo ilmi immoo foon uffateetu addunyaa irratti dhalate. Foon uffachuu isaa kanaan foon hin beekne kana, foon uumamaa kana, foon dadhabaa kana, foon boqonnaan barbaachisuuf kana waan uffateef Waaqayyoon foon isa uffate kanaaf maal godhe jedhe hojii waaqummaa isaa san hundumaayyuu itti ni argisiise. Kanaafiyyuu waan abbaan hojjetu malee jechuun maal jechuudha? Isa abbaan raawwatu, isa amalli waaqummaa raawwatu amala foonii kanaaf kenneetu waan tokkoomeef foon tokkoome kana fooda yookaan immoo foon uffate kana faana tokkummaa waan uumeef foon uffate kanaafillee aangoo uumuu, aangoo du'aa kaasu, aangoo dhibamaa fayyisu ni laateef jedha. Kanaafiyyuu
abbaan ilmatti argisiisee jechuun maal jechuudhallee amalli waaqummaa, amalli gooftummaa inni hin mul'anneen suni foon mul'atuu fi qaqqabamu kanaaf aangoo uumuu, aangoo waaqummaa sanallee ni kenneef jechuudha. Itti aansee kitaabichi keenya maal nuun jedhe kaa gaafa hiiku abbaan warra du'an kaasee akkuma jireenya kennuuf ammallee ilmillee warroota du'an kaasee tooyii jireenya ni kennaafi jedhe. Laala kaamma abbaan warroota du'an erga kaasee ilmillee warroota du'an ni kaasa jechaati jira. Abbaan erga jireenya kenne ilmillee jireenya ni kenna jechaati jira. Itti aansee abbaan ofii isaati homaatti iyyuu hin faradu firdii hundumaayyuu ilma isaatiif kenne malee jedha. Laala lakkoofsa 22 irratti gaafa dubbistan. Kanaaf iyyuu abbaan firdii akkuma faradu ilmillee firdii ni farada. Egaa jecha kana irratti illee of eeggannootu barbaachisa. Egaa amma kana booda abbaan nurratti hin faradu jechuudha. Kan faradu ilma qofa jechuudha miti. Maal jechuudha? Qaamaan mul'atee murtii kennu, qaamaan mul'ateetu faradu eenyudhaaf kenne? Ilmaaf kenne jechuudha. Kanaaf iyyuu amma gaafa Waaqayyoon dhufaatii isaa Waaqayyo abbaan Waaqayyo ilma keessa ta'eetu nurratti murteessa. Waaqayyo hafuurri qulqulluun illee ilma keessa ta'eetu nutti murteessa malee akka ilmi fooniin mul'atu kana, akka inni fooniin ibsamaatti dhufu kana Waaqayyo abbaan illee ibsamaatiin dhufu. Kanaaf iyyuu fooniin mul'achuu, fooniin ibsamu, fooniin ifatti mul'atee addunyaa irratti murteessuudhaaf kan dhufu eenyudha? Ilmadha. Kanaaf iyyuu murtii kenna ilma kan jedhame isa ilma namaa jedhame Yesuus Kiristoosiif kenne jechuun foon inni uffate kanaan isaaf kenname. Foonni keenya kun murteessaa ta'e jechuudha. Foonni keenya duraan dadhabaa kan ture, duraan kan irratti murtaa'e, kan duuti irratti murtaa'e sun amma garuu amala waaqummaa wajjin waan tokkoomeef yookaan immoo tawaahidoo isa jennu saniin waan tokko ta'eef foonni keenya amma gooftaa ta'eera jenna. Waaqayyo nama ta'e, namni illee waaqa ta'e jenna. Kanaaf iyyuu foonni keenya mirga abbaa waan ta'eef murteessaa ta'e jechuu keenya. Yookiis isa abbaan murteessuun hundumaa ilmillee ni murteessa. Amma kaa murtii hundumaayyuu ilmaaf kenne malee abbaan tokkoyyee irratti hin murteessu jechuu malee jechuudha. Abbaan qofaa isaa homaayyuu murteessu. Ilma faana murteessa malee, hafuura qulqulluu faana murteessa malee. Kanaaf iyyuu abbaan murteessaa bakka ta'etti, ilmis murteessaa bakka ta'etti, hafuurri qulqulluun illee murteessaa bakka ta'etti abbaan ilmaa fi hafuurri qulqulluun waaqa tokkodha. Abbaan bu'uura jireenyaatiin hun jedha. Ilmillee bu'uura jireenyaatiin hun jedha. Hafuurri qulqulluun illee bu'uura jireenyaati. Jedheetu Waaqayyo maal jedhe? Isa na ergetti yoo kan amantan ta'e anatti illee natti amana. Yoo anatti amantan isa na ergetti illee ni amantu. Yoo anaan na fudhattan isa na ergellee ni fudhattu. Yoo anatti Waaqayyo yoo anaan Waaqayyo jettan abbaa kootiin illee Waaqayyo jettu. Yoo anaan uumama jettan abbaa kootiin illee uumama jettu. Yoo anaan uumamaadha jettan garuu hubadhaa abbaa kootiin illee uumamaadha jechaati jirtu jedha. Abbaan keenya qulqullichi Qalaminxoos immoo maal nuun jedhere? Abbaa ilmaa fi hafuura qulqulluu keessaa qaama sadan keessaa qaamni tokkoyyuu uumamaan hin jiru jedheet itti aansee immoo maal jedha? Nu keessaa uumamaan hin jiru, nu keessaa kan kabajan qabne hin jiru, nuti kabajan tokkodha jedheetoo dubbatameera laala. Kanaaf iyyuu abbaa ilmaa fi hafuurri qulqulluun uumadha Waaqayyo tokkodha, gooftaa tokkodha jenneetoo murteessuu isaatirratti, gooftaa tokko ta'uu isaatirratti itti amanna. Kan ammoo eessarraan amannoo jenne karaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti jenneetu amanuudhaan gara Waaqayyotti deemna. Abbaan keenya qulqullichi Yaareedikkoo gaafa nu dubbatu maal nuun jedha? Amantaa keenya jechuun abbaan keenya Yohaannis afaan warqeen illee ni dubbata. Maal jedha? Amantaadha kan jennuyyuu Waaqayyo abbaan kan ilma dahuudha. Waaqayyo ilmi immoo abbaarraa kan dhalatudha. Hafuurri qulqulluun immoo abbaarraa kan bahu jenne Waaqa tokkichatti amanuudha jenna. Kanaaf iyyuu isa kana keessa tokko faallessineera taanaan, isa kana keessa tokko hir'istaniitu taanaan jedhe Kiristoos. Yoo anatti illee amanne abbaa kootitti illee amanne. Kanaaf iyyuu ijaa kanaan jedhe egaa mata duree boqonnaa keenya kan taasifanne kabaja abbaadhaaf kennitan hundumaayyuu anaaf illee naaf kennaa jedhe. Kanaaf iyyuu mata duree kana keessatti akkuma jalqaballee kaasuudhaaf yaade maal jenne? Hunduu abbaadhaaf ulfina akkuma kennu
ilmaafillee ulfina haa kennu jedha. Kanaafiyyuu abbaadhaan uumaadha yoo jenne ilmi isaallee uumaadha. Abbaadhaan dursaadha yoo jenne ilmi isaallee dursaadha. Abbaadhaan ifa yoo jenne ilma isaa Yesuus Kiristoos illee ifa ifarraa argame jenna. Abbaadhaan dhugaadha yoo jenne dhugaa dhugaarraa argame jenna. Kan dhalate malee kan hin uumamne jenna. Hundumaayyuu kan isaan argame jenna. Kanaafiyyuu kabaja abbaadhaaf kenninu, kabaja uumaa, kabaja waaqummaa, kabaja dursummaa, kabaja hin mul'anne, kabaja beekumsaa, kabaja aangoo guutuu, kabaja addunyaa qabe irratti jiraachuu, addunyaa hunduratti guutuu ta'eetu jiraachuu, kabaja kan eegaa ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosis ijuma kanaan amanna waan ta'eef akkuma Waaqayyo abbaatti amanne ilmattis ni amanna. Akkuma ilmatti amanne Waaqayyo hafuura qulqulluuttis Waaqa tokko jenneetu amanna. Kanaaf kabaja abbaadhaaf kennitan hundumaayyuu ilmaaf kennaa nuun jedha wangeelli. Hundinuu abbaadhaaf ulfina akkuma kennetti ilmaafis ulfina haa kennu. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 22 irratti hamma lakkoofsa 23 irratti hamma yoonatitti kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nu barsiise gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bara hamma baraatti lafa hamma samiitti kan ulfaatee fi kan eebbifame haa ta'u. Nutillee egaa amantaa qulqulluu kana keessatti bara hamma baraatti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti jennee waaqummaa isaa tokkummaatti amannee bara hamma baraatti jireenya bara baraa akka dhaalluuf hayyamaa fi fedha isaa nuuf haa ta'u.